نجا قالت ربي الحمد لله. الحمد لله نجا هنا. أكم جرتني سين شيخ. nagaa jirra abboo rabbii jaanu salphise nagaa erga waan geessanii harkaan geessaniin nu qusadha. Akkasiidha sheeka keenya gaafiillee isin gaafachuu barbaanna. Mee waan booniyyee kana kun itti jiruun fa'aa maal jettan kanarratti? Isaan bara na qusadhaa dhaarani. Ani maal booniyyee na gaafattu xiyyaafuu rakkachaatiin jira. Ilma namaa ta'ee handa hongarreen jiru wayitanii jaboo wal jana jennu turre waa hedduun biraa qaba waan ta'eef ergaa tiktookii jettanii miseenjeraa hundi fuudhamee jira iccitiin keenyas walumaan fuudhamee mire. Isin sheeka moo ustaaza? Lakki an akkanan tokko baratuma malee ustaaza guddaallee miti. Ustaazuma malee. Sheeka jedhamtan jechuun isin sheeka taatanii akkamitti mul'ista? Mee yaada isaanii kennatu tiraappi afachuu yaada isaanii amma. Jechuun kana harkarra nu dhufuu danda'an beektaa waan ta'eef. Mee yaada isaanii haa xumuratanii gadi bu'aati yaada keessa kennadhaa seeramee. Ani yaada hiyya wanni biraan jiru wanni jechuu barbaade. Yeroo dheeraa wal jana turtanii? Sanummaa beekamaadha. Yeroo dheeraa wal jana turre. Saniif isin wanti jaynaa haa waan jiru hundaa'u keessumaan nutis wajjumaan taane isin dubbisnee xumurraa. Namoota baay'eetu akka keessanii kana rakkoo himatan gara dhaggeeffadhu laal ustaaza eenyu obboleessi keenya barataa yookaan jedhan haala. Namoota baay'eetu akka keessanii kun keessan bilbilanii na eeggadhu namoonni jedhan baay'eetu jira gara duubatiin jechuudha. Kalee guyyaa guutuutti bilbilaa barreessaa oolan gara tiktookitiin gara FB kiyyaatiin namoota beekan irratti namoota hin beeku irratti erganii gara keessatiin sagalee kaayanii abboo rabbii jedhi birrii yoo barbaadame birriin anammoo birritti na jabu. Wanni nan gaafatin hin jiru akkuma keetii kana jechuudha. Mee atamma yeroo dheeraadhaaf erga addaan bayan erga isaan addaan bayan wal janaa jette moo agumisiin isaan waliin jirtu? Ani osoo isaan addaan hin bahinillee wajjuma turre. Ayyee. Erga isaan adda baanillee wajjuma jirra haga ammattillee wajjuma jirra. Beekame yoo ta'es waan barbaaddu hundaa'u isiniif goona. An akka mataa kiyyetti ta nama biraa hin beeku. Akka mataa kiyyetti ammoo iccitii kiyya gabbaasurra waan barbaaddu san keessaa wal dubbisnee waan feete sii godhuura na wayyaadha. Obboleessi keenya akkanatti ilmi dhiiraa tokko otoo nama gaafatu baay'ee gaariidha. Wanni achi keessa jira hin jira jedhamu. Wanni babbadaa jedhamu hin jira kan jedhamu marruu na bira jira. Kan abbaan qabeenya kan harkaa qabu waan jechuudha. Harka jira alaaftinnaa dheeraa itti qabaa jechuudha. Ammoo waan kana isin hundaayyuu ka adaanuu dandeettu abbaa manaa ture. Abbaa manaa ka aslii amma ta duraan san ture jechuudha. Kanaafuu sun ammoo akkuma isin gaafii naa dhiyeessanii yaada naa dhiyeessitan kanaanis yaada fi gaafii dhiyeesseefii ture. Gaaficha san fudhachuullee hin barbaadan ni barbaadu. Sodaallee qabu jidduu kana lamaan jiru jechuudha. Yoo isaan gaafii isaan gaafadhe guutummaatti kan fudhatan taate kan namoota hundaatu baraaruu hin danda'a. Kan namoota hundaatu baraaruu hin danda'a jechuudha. Garuu yoo wanni akkasii kan deemina taate warroonni keessa nama iyyanii dubbatan kunneen keessatti imala allaa jechuu barbaadetti. Kanaafuu halkan hirriiban dhabinii rafii rakkoon qabu gara keessattiin ammoo miseenjaruma kanarraa na dubbisi gara duubatiin jechuudha. Rakkoon qabu waan jiru si galee yoo barbaachisaa ta'e wanni keetu si ergaan gara keessatti yoo inni goote inni makeetu jechuudha. Sanummaa beekamaadha keessaanillee isin dubbiseetiin jira beektanii ani ilmi namaa tokko erga namaa harka seenee dhiirti takka si injifadhee beekte immoo beektee namarraa dhaabbachuunis waan gaariidha beekte. Anna kan akka mataa kiyyatti kan kiyyaan hin fudhaa keessaan seen dubbisaa waan barbaaddu hundaa'uu hojii haasofna san osoo asirratti hin taane keessaa haasofna. Shilinkii barbaadu waan duniyaa jedhamu dhaggeeffadhu bireessu amma kunoo saa ammaa hojii dhufe. Saa ammaa hojii dhufe duniyaan qaba. Shilinkii takka barbaadu namni amma gad dhufe dhaggeeffadhaa jira nama shilinkii sumura isheerraa barbaadu miti. An nama dhugaa qofa barbaadu.
ugaasnitti man nama baay'eetu iyyuu kunoo doolaaraa kana minaamin Kaanadaa kan Ameerikaa kanarraa si galee doolaaraa kana abboo kunoo akkana namoota nu ergate waan akkana natti haasanii jechuu jaran isin sobu si galee kanaafuu amma waan kana nama shilingii barbaadu miti ani miliyoonara mataan kiyyaa ugaasnitti man kijiboon mana biliyoonara osoo hin ta'in mana miliyoonaraa keessa jira. Bakka adunyaan qaba alhamdulillah rabbil alamin. Ugaan dheeraa darbe. Kanaaf saantiimii miskiinatti najamuun. Wanni ani itti najamu dhugaa qulqullittii tana qofa. Namoota na arrabsantu jira babbada irra deemanii jechuudha. Warroonni akkanaa kuni anama addunyaa nama isina sodaatee wanta kanaan gootu hin dhumti. Garuu tiyyata qabu san rabbi naa nyaachisu bicha barbaada. Kanaaf namoota na ragaxantu jira ammoo. Namoonni na raggatan kunan abbaan fedhe jaarsummaa dhufee gadi hin dhiisu ciniinee jira. Namoota akka amma fakkeenya caalaa kanatti dhufanii abboo ani ilma dhiiratti in nyaadhaa hin dhugaa wareegama kanaa kafalee. Kanaafuu nasattarii yoo jedhe wallahi andu'ee bakka agar namni naan jennaan nan bakka garaa bishaanii ximaaxima ta'ee jira. Nufi kiyyaayyuu dhangala'ee jira bakka akka bishaanitti lafar. Hagan. Warroonni ammoo akkasitti an akka nam tokko warroonni deemtanii mucaa kana arrabsitanii dhaabbadha dhiisaa arrabsitanis waan takka isiniif hin godhu isa arrabsuun isa miira keessa galchitanii akka inni iccitii kana gabbaasu godhu yoo taate malee bu'aa takka hin qabu. Saniif ammoo namoonni ana qofa osoo hin ta'in namoonni hundi keenyaa dhugaa rabbii dubbachuudhaaf namni wal biraan qabne yoo kam xiqqaatte muraasa tokko malee nama jaalate ta'ee hawal janaa jina ta'ee hawal biraan qabne hin jiru. Qeeqa isa qeexanis warri isa qeexanis irraa dhaabbadha. Khalaas antanumaan jechuu barbaada. Immoo ati keessaa wajjaa soomnaa takistii sii godheetiin jiraati. Waloo naa deebisina dubbisishi. Ayyee waan takka rakkoon hin jiru birees kenna caalaa kanaafuu induu amalee icciitiin kan keen bayu baqa. Wallaahi dhugaa isin jedhu. Induu amalee yoo du'ee morma kanarra dhaabatan malee wallaahi harka kiyyarraa hin Galatoom ulfaadha rabbi isaa kabajame. Wanni itti qabduu hin jiru. Yoo nagaa fatte malee waa'ee kana malee waan akkanaa sii godha malee kanatti naaseen hin fedhu. Galatoom ulfaadha. Yaa kanaaf wal barachuun bareeda yoo nagaa fattee maal jette wanniidha. Indoom namoota akkanaa kanneen ka gilsii kana jaaladhaanii waliin dalaynaayi. Waliin dalayni. Maal jechuun waliin dalayni jechuun amma namoota baay'eetu na hamata. Namoota folooran kan miskiinni alaamatanii rakkoon qabu. Garuu warri foloo gurguddaa qaban tokkochi isaanii naamachuun qaban. Ndiisu. Beekamaa sanummaa. Singilii deemee jiraadhu dantaatee qabbana keessa warri fuudhee alaa galee yoom deddeema ganda keessa. Kun deebitee jirti galatoom. Yaa yoo janjanaa barbaadde bakka biraa riskii barbaadadhu deemee jana rakkoo takkan qabu wallaahi maaliif dhiira kaa bakka dhimmaa dargachaa. Kanaafuu bakka kanatti akkasiin jechuu barbaadan. Ammoo kana jetti jana sodaatiin nama akka kiyyaa kaamma anuma qofa namni amma jiru. As gubbaa amma namni jiru amma namni waan kana qotee nama baasee fidaa jiru anuma malee namni tokko hin jiru. Mee namni ana jedhee gabbayee ka fedhaa dhufu hin jiru. Ka biraallee yoo waan biraa ka fidu taate anuma soqa malee nama biraa ka fidu hin qabu. Kanaaf warroonni akkanaa kun aggaataamii lammaffaallee sadaffaallee yoo qabamtan irra kadhee yoo jettan rakkoon qaban. Wallaahi dhadhiin irra kadhee. Beeka waan kana waan nama godhu isinii galee mataa kiyyarraa beeka. Amma isii yeroo gabaabaa keessatti jechuun rabbi nama araadaa waa isinii barsiisuun jiran waan gaariidha dhugaa isinitti maal. Amma osoo gaggamaa sagaxee wayii ta'e si galee hiriirri haganaa waa isin hin gaafatu gaafima kanaan dhiyeessu yoo namni seen jedhe kun guutu. Bakka kaanitti ergan tiktook irratti gad ergan jinnitti gad ergan isin galee dubartoonni illeen isin ana biratti amaana. Garuu bakki ta'e illikii itti qabamtan kana mana kiyya kana sheer koppiliin kitaabtaa godhaa jiran nama 200 jirta. Barra waa ajaa'ibaa rabbi isinii fide yaari wallaaltan malee jiran.
Share copying godha warri gastii keessa jirtan kun an diina keessanii miti. Share copying taaptaan godha. Namni dhibbi lama nama laala namni dhibbi sadii dhibbi afur nama laala akkamitti fuu haga ammaa taaptaabiin kun kuma saddeet qofa ta'a. Laa ilaaha illallah. Isin warri modiitara qabda waan kan uummata yaadachiiftanii si maal as keessa dalaydanii yookaan bu'aa raftanii si. Sila uummanni sagalee kiyya dhagaa jira bara. Inni nagaa amma dhufee jira bakka anaatu ittiin dubbataa itti dhiisishe. Itti dubbadhaa waa meeqa dubbadhaa inni haasa'amoo taaptaap godhaa jedhamoo isheen koppiliin godhaa sarraatanyoonni asoo jirtan maal? Ayyaayyaayye hin jirra. Uummata keenya dhaggeeffadha mana kana koppiliin kiilee godhaas ni galee taaptaabilee godhaati akkasidha dafaamee itti muddaa. Amma nama tokko namni yaada qabdan tokko yaada keessan kan dhadhaame. Namni dhadhaati gabbu'aa akkas goona. Hin gaafata hadis. Ayyee. Hanna Ahmad dubbadhu. Bakka alaal xumuratee deemee jira nama leecoon wayin maqaan caalan. Xumuratee wallaahi. Miskiina beektaa inni miskiina wallaahi billahi miskiina. Miskiina amma gurbaan nama caalan kunnaatee jira. Wallaahi adaamillee ta'ee jira wallaahi. Anaaf ta'ee jira. Miskiina Kun lama darasaan isaanii azzalamaa jettiin beektaa? Baga rabbi isin baasee adaa namtanii jirtanii jedhanii kun asawaa badalagachaa yeroo obboleen keenaa muddamee qabaraaraa jiran. Wallaahi lajim. Mukee jiboon dhugaatiin dubbadhaa. Mee achuma. Wanuma kanayyuu yeroo takka dhaggeeffattoota keenya dhaggeeffadhaa waatin itti himaa namni jala kana jirtan irra deebi'aatii akka tokkootti sheer koppiliin kitaabtaaf godha anas isin buuse wallaahi anas isin buuse bootaa qabdanii bichaa taa'u minti qimaan jarana filaawurii isin qabachaa jiraan manni haa turuutii haga isaatii turuu alumtarsiisu sheer koppiliin kitaabtaaf godha isin jechaan yookaan dhiisaa ta'a rakkoon qabu namni seenuu barbaadan godha maal jechuu barbaadetan obboleessi keenya caalan kun dhugamatti onnee na cabsee dhugaatitti waan an dhiira akkanaa kana barbaadan wanta tanya wallahi lazim dhiira akkanaa kana barbaadan bakka ijoollee kutattuu akkanaa ta'u onnee qabdu tana barbaadan bakka akkana bakka waan akkanaa keessa seenee jira akkanaati waan akkanaan qaba kanaafuu namaarii obboleessa kiyyaa naan jedhe imimmaattu na qabe kusum bilila imimmaan imimmaan makarata isin agartan malee dhugaa isinitti himan bakka dhiira akkanaa tana jaalladha. Ammoo keessanuu nama baay'eetu miiseejii na barreessa malee ni na barreessee ture amma agarree dhugaa yoo dubbatan jechuun miiseejiin tun miiliyeena gubbarra gadaga jalaatti jirti. Anu jikii hojjetadha moo miiseejii namaa kan olii gadi garagalchi kana oofaa oola biiziidhaan. Hojii dhufee shaawurii seenee nyaata kiyya nyaadhee isinii galee boqonnaa fudhadhee seenee jechuudha. Kanaaf ijoolleen akkanaatu nama akkanaa kan muddame jira namoota akkanaa kanaaf sheer godha haa dhufanii dhiifama gaafatanii dhiifama goonaaf rakkoon qaban akka hin banne akka rabbi isaan hin balleessine dhiifama goonaaf walaayi dhiifamni ka rabbiitti dhiifama goonaaf maal ta'e dhiifama goonaaf ilmaan kee obboleeyyan teenna ilmaan Oromooti. Waan rabbi nu barsiise kana akkasumatti fuunee hattuu qabaa hattuu wayita qabne ammoo hattuu gartee akka dhiiraaf gootu tanneen gad darbina sun billaa ammoo namni waa akkasitti gaafii dhufee gaafatee lakkun akkana rakkoo akkanaa qabaa dhiifama naa godhaa namni jedhu baay'inatti tola baay'inatti tola. Kanaafuu mee booniyee gastiisii keessa nama jira. Gastii sih keessa nama jira.
هما لالتي نايمة لالتي نايمة ربي سيأجيسو أما لا لما أما كلنا ما ربي سيأجيسو ما في أجيس ربي ما لما قرين من نقوتو جرن مال اتهاس همه دك آتي أشتى سني إنفورميشن أفورا كوتا مال اتهاس هن أسيس الكينة بالبلا جراني بران سني أشتى سني مال اتهاس هن دك آتي هذا في دكوتا دم زياد هذا في دكوت هذا نركنا ورد إيفا ما قاوة شور بدن سينا Aboo hello. ألو Sagaleen ko jira. يا Salaamu alaikum. Islaama maal fakkaata? Islaama miteeti. الحمد لله السلام مسلمة مالي السلام برادر مسلمة Eegee ها Islaama taate. tokkoffaan musliimaa siin jechaa jira bara islaama jechuun walumaa galataa bara islaama fi musliima hiika isaa addaan beektaa Akka ajaa'ibatti beeka malee. kam arkaanul islaam Okay. Islaamaa fi Musliima jechuun meeqa egaa dura harkaanatti dachaana. Islaamaa fi Musliima jechuu garagara naa baasime. Atummaa. nafsi gaafate bara gaafii namaa fuutee namatti deebita Sii baasa sii ibsa. Islaama jechuun maqaa amantichaa yoo ta'u, Musliima jechuun ammoo maqaa amantoota amantaa saniiti. bareeda Islaama Musliima jechuun illee nama rabbiif masakame yookaan falinnaa ofii rabbii olaaniif kenne jechuudha. Mee ammaa san irratti dachaana jee. Ati Islaamaa miti Booniyye. Maqaan gaa Booniyye musliimaa siin mayannis. jechaa jira bara yaa ani musliimaa siin jechaa jira bara nama amantii islaamaa hordofu jechuu kiyya Okay. Musliima jechuun wanni jaaman jiru bar eega Islaama taatee booda Musliima taata. Islaamuma jee amantaan. ani bira darbee musliimaa siin jechaa jiran achi islaama jechuun kan sananillee islaama keessatti lakkaa'ama bara maal Bira darbee wanni jaaman jiru jalqaba Islaama moo Islaamaa miti amantaan kee maalidha? Okaa kun maal na gaafataadha sitti mee alhamdu Yeroo tokko bara warra karaa kana dadhabdee bara amma footoo doktor Zaakir asirra kaatanii jiran waan akka waan wata waan yoo waa isin jedhee diqqoo miira keessa wayii galtan mee dubbadhu yaada kee maal barbaadde dubbadhu ani islaama hayya islaamaa miti iyyuu fuudhi itti fufi si haa ta'u. Okay, abshiri habibi bare ani maal dubbadha isaa bare nagama Waraana amantiin aan kennituu baran waraan nama waggaa torbatti quraana walii akri kattame baran waggaa torbatti an asoo maatiin kiyya shittibeetti na baasu. Habibi mee yeroo tokko bira keessaa ba'e yeroo tokko. Maarree barsiitu dhufee har'a amantiin adeemsisuu barbaaddaa baran kunoo sagateedhaan akkana tana jibbaan. Si gaafatammaa Manni mana shahaadatii miti. yeroo takka yaada ibsachuu barbaada bar ani bar waamuma takka illee hin dubbanne bar amantaa ani shahaadaa qabsiisan jenne ijoo yeroo takka mira sabaa yaadan dabarfachuu deemani keeri jaalla no amantaa fi amantaa nama gaafachuun maal isin qaanfachiisata amantaa kee maal yoo Tokkoffaa warri viidiyoo qabdan laa amma asin beeytan warri viidiyoo qabdan bakkitee amma dubbachaa jiru kana warri waan akkasiif shakkitan natti maatii keessan na dubbisaa maqaan kiyya akkana jedhaati keessan na dubbisaa isinirraa isinii fixa rakkoon qabu itti ofii nama jirtu. Yemi. እሺ maa buustanii wannaa isiniin buustanii namicha kofiyaa san maa buustan. Mangisti waraanni Paakistaanii fi Hindii kun yoom dhaabata sin? Wal dhawaa jiraan wal. Maal kunoo sanuma walitti taatanii walirraa dhaabaa hin jirtanii namana. Bireeshidha kalee eegale kalee dingadde eegale waraanni kunillee inni sanumaaf hin dhaabu. Waldaa seetere waldaa jajjabaayi.
Amma eessatti wal dhawaa jiran? Bonni kee malamaan to'adhaa maal beekaa rabbiin sodaatu lajjari lachuu na fakkaata. Yaada qabdanii warreen boorteessan. Aboo rabbi sodaadhaa wallaahi obboleewwan qalbiin cabsinaa intina boniyye. Yaa. Yoo si oseenan gara miyyaa deebisatan sila kolfaan bar yaada nama harkaa balleessita. Kennadhu yaada rakkoon qabu. Kolfaan. Yaada maal akka guyyaa jalqabaa irraa leema kennadhaa beektaa yaadni kiyya sanuma. Hanga Kanaa guyyaa waraanni yeroo ati kennatti dagadhee jira. waraanni kun waraanni kun dhaabachuu qaba bakka firiin kun garam lolaanta chaayinaadhaan firiin kun chaayinaadha moo inni ameerikaadha. Anama keessatti jechaa jiru hordoftoonni mee warroonni deeggartoonni kiyya lakkoofsa tokko tokko barreessaa. Deeggartoonni kiyya lakkoofsa tokko tokko barreessaa.